Hin dhaadatu. Namni akkana hin godhatu. Amma reefu tana Hamzaan keessa jiru boo ati namni meeqaa si ilaala mee ilaali. Beeka nama 3000 si daawwata. Namachi deemi ilaali nama gartee 10,000 bittaayyoo fa'aa ilaali bittaayyoo fa'aa intala amaaraa san fa'aa. Galgala irraa kan nama 15,000 daawwata micoo san nama 15 15,000 10,000 meeqa. Si galtee 3000f jecha miira keessa galtee booti namni meeqaa si daawwata. Booti bar maarreedha. Miila fooloo san ta'e. Tich. Fooloo ziqqaacii tana. Fooloo irratti tana TikTok kiyya kun gubate. Ani amma dheengaddina jalaa gubate ilaalee akka jiru. Dhugaa rabbi. Dheengaddi innaan dheengaddina jalaa gubate. Wallahi yeroo muraasa takka dura. TikTok amma ka karaa deemuu fooloo si godha. TikTok waan fooloon qubna garii hin qabdu jechuu barbaadeeti an akka kiyyatti. Namni si daawwatu qubna garii hin qabu. Yoo akkasitti gad deebite atillee gad deebitee jirta fooloo fi daawwannaa qofarratti xiyyeeffatta. Akkasii miti. Mr. Hamzaadhaani. Mr. Hamzaadha. Mr. Hamzaadhaan gadda baqaa jaartiin siin baafteen akkatti hin dhaadatin. Bismillah akka jaartii jala gati hin kufin. Tokkoffaa namatti illee taziyaan dhaetu jaalati. Jaartii si dhuunfachurraa. Ani Hamzaa keenya dhugaa si hima sin jaaladhasi. Akkuma takadiimatu jaalachaa akkana goote san gartee akkasii. Sin jaaladha dhugootti si jaaladha wallahi wabillahi kariim si jaalachuun kiyya haga sitti moo nan dhoksitu taziyaan dhayitu jaartaa yeroo keessatti jaartii si dhuunfatte yoo namni si bilbile hama ashitti gaafadha itti jaa wallahi islaamumaan irraa fuudhu si galtee taziyaan dhayitu bakka maarreen dhayitu bakka jaartiin siif eqqadde malee obboleessa takka dhalaan garree maal taate jaartii ittiin adda si baasuu fi miti jaartii tattee jaaladhu jaartii of jaalalaa fuudhanii jaaladhu 100 jaaladhu jaartii numa jaalatanii jaartii jaalachuu shari'allee ni jette. Garuu immoo akkana bitamtee fi gartee I don't know wallee tafirraa murin tafirraa murin harkatte ta duraanii harargeen tunni moratti beektaa mootorri jimmaa tokko qabda jaalilleedha. Fuullee ta'e irraa dhufan ni Sodaafadhu galatoomne. obboleessa foosii foosii ni fidadha gurbaa garaa na gube dhaggeeffadhu. Kadir martuu yaa rabbii kiyya gaafa inni Itoophiyaatti gartee sirbuu dhufu wallahi kwaasmeedaa gaafa inni dhufu nam meeqaatu caccabe. Nama irra yeroo si jala kufe. Aboo kullee naaf isa Isaa wayiin na tuqee dhibe. haafisa turis. Jalattanii jibbitanii Hamzaan Hamzaan dhiifama gaafa hin gaafadhu jee hokkatti dhiifama isa gaafachuu san laal dhaggeeffadhu sila arra ijoollee arsii Juhar Mahammad tuqee dhiifama gaafadhu jetteeni qaata akkana koofiyyaa firraa ol fuudhee akkana hudduu wal garagalchee dhiifama gaafate na amana wallahi kabajaa harargee dhabuu kabajaa Kadiir Martuutti dhabuu yeroon ilma yeroon itti taphatte kana ilma gootaa kana abbaa keessanii deemu kophee biti adeeroo abbaan isaa seenaan isaan xuroyne huccuu isaa xuraaye malee wallahi wallahi Wallaahi wallaahi abbaa Kadiiriin akkas jechuu hin dandeessu. Abbaan Kadiir nama qabsoo keessatti ture ni beekna nama yeroo irraa dhageenye isarraa himiti dhageesse. Garuu immoo nama yeroon kuffifte nama Oromoof jecha kufe aboo fayya dhabee hoo kufellee nama guyya tokko Oromoof dhaabbatee bara. Akkamitti akkas hin laalte ati? Akkamitti Kadiir Kadiir ati dhiifama gaafachuun kokkee tana si maxxante mee natti himi. Kadiir badii qabaa ni qaba badii maaliif hin qabne? Dhuga maaliif nama guddaa silaa bakka tanatti hin eeyne arra carraan mudee silaa bakka tana seenuu hin qabu. Ammoo gurbaan kun istarasa qabaachuun mala kophuusaa jira Oromoo keessaa bahee jira mana mana haakimaa jira istarasa jechuun istarasa qaba. Hoo ta'ellee duuba arraan tana gaafa inni akkana ta'e obsuuf hin qabnu nama Oromoo kana. Osoo Kadiirillee ta'uu baate osoo Shawaa ta'e osoo Wallaggaa ta'e osoo Arsii taate obsuuf hin qabnu. Obsuuf hin qabnu nama Oromooti. Mee Harargeellee hin ta'in Wallaggallee hin ta'in Shawallee haa ta'u jinnillee haa ta'u silaa arra obsuuf hin qabnu nuti. Arra Umar Suleyman osoo rabbi itti hin fedhini Umar Suleyman akka isaa kana ta'ee dogoggore obsuuf hin qabnu qabsaa Oromooti. Akkamitti dabarfachuu fidhamnee fi akkamitti dhiifamni itti ulfaate. Si seete Khadiir Khadiir jechuun si miti nama TikTok feemasa godhee fi miti. Nama itti laffe'ee kadhatee itti cichee feemasummaa tana akkanatti harkatee bara. Akkanatti hirkate anaa ijoollee bar tapha baasee inni. Taphachuullee miti itti laffee akkana harkatee bar inni. Itti hurkee baafatee bar. Itti hurkee feemasa ta'e bar. Ati yeroo feemasa si godhe. Yeroo si godhe ziqqaa yaa nama gadi galoo namaa nama bar Ish mee itti fufa. Itti fufa. Namni gowwaan bakka itti galee bakka itti Okay, oolee bula jedha. jaalibsaa Bakka itti oolee fudhadhu. harree isaa jedha. Galatoomi kullee. Jaalibsaa jawal biroo jiraatti fudhadhu. Jarjaratti.